Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashii marka kuni har'ammoo biddeen ajaa'ibaa tolfanna jechuudha. Mana madaamii keessatti biddeen tolfachuun baay'ee salphaadha. Viidiyoo like, share, subscribe gochuun haga dhumaa ilaalaa irraa fayyadamaa warri hin beekne isin jechuu barbaada. Maashaallah, baay'ee takka ija qaba, baay'ee takka namatti tola jechuudha. Biddeen xaafii biyya keenya wajjin tokkuma jechuudha. Tolchannee firiijii kaa'annee yeroo barbaannetti achi baasnee nyaachuu dandeenya jechuudha. Akkuma argitan tolchaan jira. Jalqaba haga dhumaatti caqasuutiin irraa fayyadama please, shamarran keenya jechuudha. Waan nyaatan hin jiru hin jeenaa, madaamiin tolchitee isiniin kennitu waan ta'eef ofii keessanii tolchaa yeroo jirri mana hin jirre. Kunuun amma kuni amma torbee 2 faana ga'a jechuudha. Baay'een tolfadhe. Kun immoo dhadhaa fi barbareedha jechuudha. Ka walitti godhadhee haala kanaan nyaachuu barbaade jechuudha. Maashaallah, tabaarakallaa, haala kanaan nyaadheen jira. Amma akkamitti akka tolchinu isinitti agarsiisa. Asitti kaameeraa maankaa 2 qodaa duwwaatti nagadheen jira jechuudha. Obsaan caqasuu hin dagatina. Isa booddee bishaan qabbanaadha jechuudha kan inni asitti buufadhee jiru. Bishaan waa isinitti hin fakkaatin, jookii kanatti waan an buuseefi. Ergisii immoo jechuudha maankaa 2 jechuudha daakuu fuudheetiin bakka kanatti waliin makadha jechuudha. Baay'ee takka salphaadha, dhugaa rabbi, baay'ee takka das nama jedha. Maankaa lama lama walitti godheetiin jira. Hanga isin ga'u godhachuu dandeessu isin yoo baay'ee tolchattu ta'es, tolchitanii firiijii kaa'attanii yeroo barbaadan itti fayyadamuu dandeessu. Baay'ee takka basiidha, dhugaa dubbachuuf. Akka kanatti sirriitti waliin makuu qabdu jechuudha. Sana kana xumurarra geenyee jirra amma jechuudha. Kana wal kaayyanna. Sana booddee amma wanti nu barbaachisu kunoo kun daakuu ooyisuu qabna jechuudha. Maaliif, xiqqoo ishee innaa diimate biddeenni namatti tola jechuudha. Saniif akkasuma immoo seerri isaallee jechuudha haala kanaan ooyisnee, daakuu ooyisnee gochuu qabna. Yoos das jedha, absitii buusuu minaaminillee hin gaafatu jechuudha. Akkuma argitan amma daakuu asitti ibidda qabsiifadheen jira. Amma na gahutti naqadheen jira jechuudha. Isin amma isin gahu godhachuu dandeessu. Daakuun xiqqoo ishee baay'ata dhugaa dubbachuu fi kun amma jechuudha biddeen gaggabaabaan tolchadhe gara biddeen 7 akkas naa bahee jira jechuudha. Biddeen 7 jechuun biddeen tokko tokko yoo nyaadhe yeroo baay'ee nyaachuu danda'a jechuudha. Maashaallah, akkuma argitanii sila adii ture, amma xiqqoo ishee bifa jijjiirrachaa dhufee jira. Ani viidiyoo daddafeen isinitti agarsiisa, isinitti hin dheeressu. Isinis haga dhumaatti caqasuun nama jaallataniif share godhaa isiniin jechuu barbaada. Asitti kunoo ammacaan jira. Dhugaa rabbi, viidiyoo kana gadhiisuu irratti aareen jira, kunoo gahee jira jechuudha. Maashaallah, tabaarakallaa. Gahee jira, ibiddarra kaasee jira jechuudha. Bifa isaa haganni xiqqooma isaa bifa jijjiirratu jechuudha. Akka inni gubatuu hin dandeenyetti yaadaan qabuu qabdanii, harkarraa fuudhuu hin qabdan, yeroo ibiddarra keessanii jirtan totochoosuu qabdanii. Akkuma argitan yoo barbaadan gingishuu dandeessu. Asitti waan isin dhibu jechuudha. Waan kana kaleessan godhee bulchee jechuudha. Laazima kaleessa gootanii bulchuu qabdu. Yoo boriin tolfadha jettu ta'e, har'a galgala gootanii buluu qabdu. Kana bishaan isaa irraa dhangalaasuun qaba jechuudha. Isa jala isaatti hafe qofaanii fayyadamuu qaba jechuudha. Maaliif, biyya keenyatti yeroo ganama hirribaa kaatanii yoo bukoon tokko bishaan calalee jiraate, isa irra isaarraa dhangalaastaniitu isa jala isaarraa immoo tolchitu jechuudha. Kunillee akkuma kana, akkuma arguu jirtanii, kun amma akka raacitii biyya keenyaa bukoo ittiin bukeessinu sanatti akkasitti qophaa'ee jira jechuudha. Kana itti naqeetiin asitti ittiin sukkuumuu qaba jechuudha. Isa irra isaarraa sana dhangalaaseen jira. Isiniif mul'iseen jira jechuudha. Habiiboche, asitti gaa ammas sirriitti midhaan kana sukkuumaan jira jechuudha. Biyya keenya akkasumatti sukkuumna jechuudha. Akkasitti sukkuumna, wallaahi Itoophiyaa na yaadachiisa yeroo waan akkasii godhu. Maaliif, amma qalbiilleen gara Itoophiyaa na ilaalu jirti, inshaallah yeroo dhiyootti. Sanumaaf amma jechuudha wanta Itoophiyaa kanallee nyaachuullee garaatti barsiifachaa jira. Hojjetachuullee jechuudha. Hojjechuullee harkaa badee jira waan ta'eef, yeroo tokko tokko nan hojjedha, ግን sirriitti irra deebi'ee baruun qaba waan ta'eef amma yaalaan jira gaa. Asittis nyaachuu qabdanii biyyattis yoo galtan isin rakkisu, dhugaa rabbi. Akka kanatti gaa midhaan sukkuumnaa, midhaan sukkuumaa jirra, sukkuumnuu isiniin jedha. Viidiyoo kana aareen jira, wallaahi laazim. Gizee takka YouTube irratti maxxansee ka'ee sagaleen jala hin jiru. Sagaleen kiyya jala hin jiru, bakka sagalee tun irratti hin godhinini gadhiisee jechuudha. Erga namni meeqa ilaaleen jechuudha delete godhe, reefuu sagalee irratti godhaa jira. Maaliif, viidiyoo yoo sagalee hin qabne tartiibi isaa namaan galu jechuudha. Argitanii, wallahi aaree, sukkaarri kun 100 na galte. Erguman sila ni yadheenniisu je'eetiin waraabee lammaffaa sagalee jalatti hidhuu jira malee aareen jira bakka. Maaliif akkatti cinqamaanii gizee takka maaf inni tun ilaalin gadhiiseedhe. Uff, mataan kun shirna jette, waareen naan immoo dafeen dagadhu wallaahi. Inni akkasii, habiiboche, sorry. Yaada mataa kiyyaan keessa fide. Akka kanatti egaa midhaan yoo sirriitti sukkuumnee jenne jechuudha. In tolaa jechuudha, egaa ni beektan, egaa biyyatti nu barsiistiin jedhin, egaa isa si anuma isin barsiisaa, warri hin beekne, warri beektan immoo beektu. Itoophiyaatti immoo daakuu akkasumatti sukkuumna, garuu absitiitti goona jechuudha. Absitiitti goone mooqa moonnee itti isumarraa fuunee mooqa moonnee itti daballa jechuudha Itoophiyaatti. Asitti garuu kun hin barbaachisu. Kun yeroo xiqqaa keessatti isiniif bukaa jechuudha. Galgala irshoo fi daakuu sana walitti gootanii bultanii, ganama kaatanii bukeessitu sa'aatii misaa irratti jechuudha. Bakka sinii bukaa'een "Kottuu na tolchi, eessa jirta?" jedhee isin waamaa jechuudha. Akkuma arguu jirtanii amma yoo nama akka faasiin kaanne faa kan jedhu ni bu'a. Gaafa mana kiyya galullee akkasumatti bukeessa. Yoo mana kiyya dhuftan, Rabbi akkatti isinaa fidu jechuudha. Rabbi yoo isin fide akkatti nyaattanii harkumaan hin sukkumaanii. Innaa harka kiyya waan fedhuuf bukaa'ee jira kunoo, maashallaa tabarakallah. Sa'aatii 3 yookiin 2 booddee akkasitti bukaa jechuudha. Amma laftis ho'aadha waan ta'eef dafee bukaa. Kaameeraa yoo tolchitanii xaamii hin qabu, mi'aawu jechuudha. Yeroo isin nyaattan isinitti hin tolu jechuun har'uma kaameeraan tolchitanii har'a yeroo nyaattanii isinitti hin tolu gaxiijiin. Kanaaf akka biddeen biyya keenyaatti raacitii bukeessitaniitu ittiin sukkuumuu qabdanii jechuudha, akka inni isinitti toluu danda'utti. Wallaahi jechuudha, kaameeraadha maleela bifisaa qallaalii kana tiftif jedhee baqqalaa argitanii, maashaallah tabaarakallaa. Nin godhadha yeroo baay'ee, garuu viidiyoon hojjedhu. Ijoollee baay'een immoo "Miss Waabbee, qofuma kee nyaadhu, qofuma kee nyaadhu" akkas naan jedhanii garaa na nyaatanii. Bakka nama lama sadiillee ta'u akkasumaaf tolchuu qabaa, hojjechuufii qaba jedheetanii. Ijoolleen dhiyeenya biyyarraa dhuftan, dhugaa Rabbi, bakka sirriitti fayyadamaa isinii jechuu barbaada. An amma jechuu dur waan na fayyadu jala hin deddeemu. Bakka akkasitti goggogee goggogee waan hin ta'ee ture, wallaahi, nan suuraa kee durii ilaalu jechuudha. Ammas baay'ee furdoo osoo hin taane, alhamdulillah, akka jirurra dabaluu hin barbaadu. Akkuma jirutti jaalladha. Sana immoo yoo nyaatte humna qabdaa, yoo nyaatte hojjechuu dandeessaa, yoo nyaatte fayyaan keetis gaarii taha. Nyaata dhabuurraan dhukkubii nama qabullee hedduu jira jechuudha. Biddeen tolchadhee raadheen jira gaa, alhamdulillah rabbil alamin. Namuma dhufee naaji nyaatu dhibe malee akkasii. Asitti immoo dhedhaatti mooquu jira, qocqocaa jedhan gaa biyya keenyatti, qocqocaaf dhedhaa waliin mooquu jirra. Haa nyaannu. Akkasitti irra dibanii jechuudha, bare buna danfisanii ixaanarra buufatanii jechuudha bare. Ayi, eessa jirtu? Warri bakka isinitti tolee like gootan galatoomaa. Nimi soorotuu biti YouTubeii koo kaa subscribe 41,000 qabu. Heerumee ture, amma yeroo dhiyootti ni dhufa inshaallah. Heerumee jira, ni gala. Achinis walitti deebina. Kanas subscribe godha. Biyya galuu hedaa yoo Rabbi jedhee, yoo biyya galellee waa isin fayyadu hin oolu. Akkasii jabaadhaa warri jechuudha. Wallaahi, waan an gadhiisu irratti like, subscribe gootanii inni jajjabeessita. Rabbi isin haa jajjabeessu, Rabbi isin haa jaallatu. Yaada muraada isin haa guutu Rabbi isiniin jedha, Rabbi isin haa jaallatu. Bil'aafi jechuun dagatina. Nagaan turaa, galatoomaa. Baay'ee baay'ee isiniin jechuu jaalladha. Yoo yaada qabaatan.